وعن الأوزاعي رحمة الله عليه أوزاعي الرحمن ربي إسرها جرأته سلف دران دنيا كان قبأ ترنك ساي سير أعلام النبلاء سير أعلام النبلاء كتاب جدم كان إمام الذهبي قال ميسن بريسن كيستي أكن جدا بلغني أن العمل في يوم من أيام 10 ذي الحجة أكن نجهت جدا سهبرها وياتك كتشبلتي كرنان كان كيسا ربي في جدني هجين بلتي كرنان بلتي tokkochi qofa keessatti hojjetan bultii kurnan kanarra akka nama jihaada deeme guyyaa sooma halkan rabbiif jecha leelii dhaabataa turuutu jedha rahmatullahi alayhi awzaa'i rahmatullahi alayhi. Qaala Abdullah ibn Awn Abdullah ibn Awn salafa duraan jedhan keessaa warroota osoo booyan ijji badde keessa ramadama rahimahullahu rahmatan waasi'a. Kaana Muhammad ibn Siiriin Muhammad ibn Siiriin rahmatullahi alayhi idaa dakhalat al-ashru yoo bultiin kurnan kun seenu bultii 9 guutuu sooma jedhan رحمه الله رحمة واسعة. وقال ليس أبي سليم ليس بن أبي سليم سلف دران دبرا كئسا أكنجدا كان مجاهد بن جبري يصوم العشر كله بلتي كرنان كان صومان دبر سجدا رحمة الله عليه. وكان عيسى بن علي بن عبد الله عيسى بن علي بن عبد الله بن عباس يصوم هذه العشر بلتي كرنان كان صومان طمرجدا رحمة الله عليه. سلفني دراني صوم قفا ميتي هجين قدان إسيان بلتي كرنان كان كيس هجة سان كيسا توكو ذكر ربيتي. كان السلف رحمهم الله رحمة واسعة يكثرون ذكر الله في أيام في مثل هذه الأيام. سلفني دران دبرا بلتي كرنان كان آدم إسانت ذكر ربيتي جراتا أكما قرطميف بشان صورة لبوف جرين إسانته أكما إلما نماتي في جراتوتا دنيا كناف إلين سجرين يته سلف دران دبرني في الليل ذكري ربي جريني يو ذكري ربي الإنسان أكا قلبين جوجو أكا تربي رافقة شيطان أتك لها شيطان أكا نمت لها أتوان بيكني بجتة سلفني دراني جريني إنساني قوتون ذكري ربي تين تريجدا وتبلتين كرنان كنسينو كما في صحيح البخاري عبد الله بن عمر في أبي هريرة رضي الله عنهما والقبة نجر لمن قرم قال بيان جدا قرم قال بيانيتين سقلئ الفؤلاني الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله ذكري كان جدني سقلئ الفؤلاني للبن جدا هجا وري قبيا كيس سجر وري مقالا كيس سجر قوتون إسان أجهه جرى والجنجده مقالا إسان كيس سجر سون قوتون ذكر ربي تن إيجي تتن أبا تنجدا عبد الله بن عمر في أبي هريرة رضي الله عنهما. وعن ثابت البناني ثابت البناني رحمه الله رحمة واسعة صاحب الحسن صاحب أنس بن مالك صاحب أنس بن مالك وقف التم أنس وجه تري ثابت البناني رحمة الله عليه أكن أجدا كان الناس يكبرون أيام العشر حتى نهاهم الحجاج. سلفني دراني وري مكة كيستو ويتبلتين كرنان كنسين ذكره الدم سنجدا تكبيرا الله أكبر لا إله إلا الله كان سقلي الفول أني بلتي كرنان كان قوتو جدا جدا حقا حجاج بن يوسف الثقفين بيسن التلفي بيسن أركتي بلتي كرنان كان قوتو عدد وقات ذكر ربي تندبر سنجدا رحمة الله عليهم يعظمون هذه العشر. سلفني دراني بلتي كرنان كان أكان كبجاترا فلا يحدثون فيه ذنبا ذنبي تكو هنجة ما أسيت تكو ربي دلن سيسو تكو بران كلا أنجن سلفني دراني سان keessa waan si ajaa'ibu ma'asitaa fi kijibaa fi nama hamachuu dhiisi ma'asita har'a nuti itti oollu kan nuti har'a dhoqqee fi cancan isaa dhiitaa oollu kana miti salafni duraanii rahmatullahi alayhi bira dabree bultii kurnan kana kaanuu laa yadkuruuna axaadiis daciifa hadiisa daciifan dubbatan jedhan akka barzaciin hudeessetti salafa duraan dabran keessaa sa'altu abaa zur'aa abaa zur'aa ashharu fi ddunyaa min addunyaa abaa zur'aa nama jedhamu jira حديثكم 100 ولا قمت تفزي الدنيا تنكيسة الدنيا تنربي كما جدا أبي زرع رحمة الله عليه كما في السير البرذعي كانت في أبا زرع كان حديثة قافة لجري حديث نتهمي ممن حديثنا سنقافة جنان اتهمي جري حديث هن أقفته بلتنا ما كيس جرمال جري نقافته Bultii kurnan Dhulhijjaati jennaan haga bultiin kun dabartutti hadiisa Abii Ghassaan hadiisa da'iifa kan haasahu na dhiisi jedhe. Salafni duraanii bira dabranii kijibaa fi nama hamachuu miti hadiisa da'iifa bultii kurnan kana keessan dubbatan jedhan rahmatullahi alayhim. Falammaa alhadtu alayhi cinqee rakkise rabbi jedhii natti odeessii hadiisuma kan naa himi yeroo argadhe sitti deebi'uu hin danda'u an jennaan anillee si kadhe haga bultiin kurnan kun dabru na dhiisinaan jedhe akkasitti biraa ka'e jedhe. Ibnu Abi Haatim rahimahullahu rahmatan waasi'a gaaf tokko Yahya ibnu Maciin qoree duuda kijibaa qoree duuda kijibaa hunda keessatti qoree ta'e nama kijibu rasuula rabbii irra hadiisa da'iifa kaa hunda kan harkatti lugaame. Yahya ibnu Maciin bira dhufe jedha Ibnu Abi Haatim. Hadiisa tokko gaafannaan mee afachuu bultiin kurnan kun haa darbu naan jedhe jedhe. Subhaanallah. Bultii kurnan kana kabajuu fi sadarkaa isaa beekurraa daangaa hadiisuma rasuulaa kan silaa rasuulatti erkifamu. Hadiisa da'iifa kan nuti har'a irraa fayyadamaa jirru itti dubbataa jirru. Hadiisa da'iifa kana bultii kurnan kana keessatti hin dubbatan salafni duraanii. Ma'asata hojjetuufu nama hamachuufu kijibanii haasaa gargaraa olii gadi oofu maalaa ya'ni waan tartiiba hin qabne haasahuufu salafni duraanii hadiisa da'iifaa bultii kurnan kana keessa dubbatan jedhan. Xiyyeeffannaa salafni duraanii rahmatullahi alayhim bultii kurnan kana kennanii akka rabbiin addunyaa akiraa isaan milkeessu rabbii ofii kadhatanii rabbii ofii ibaadatanii rabbii ofii gabbaranii bultii kurnan kana akka irraa fayyadaman illee hanga tokko wal agarsiifnee jirra. Garuu bultii kana irraa fayyadamuudhaaf maaltu nu barbaachisa? Jalqaba irratti hojiin guddaan hojiin jalqabaa wanti nu hojjennu bultii kana keessa as-salaat. Salaatatti jabaachuu qabna. Salaata wayita jedhu jalqabni waajiba. Waajibni jamaa'aadhaan gaggeeffamuu qaba. Attabkiiru ila salaatil jamaa'a. Salaanni tokko akka nu jalaan dabarre. Subhirraa qabee haga ishaa'itti salaata saffii tokkoffaa qabachuudhaan salaata keenya kushuucaa fi of qaqqabuudhaan ulaagaa isiitiif sa'aatii isii eegne jamaa'aadhaan akka salaannu rabbii keenya haa gargaarsifannu. Hojiin guddaan tokko kana. Inni lammaffaa as-sadaqaa. Sadaqatti jabaachuu qabna. Bultii kurnan kana keessaa hojiin guddaan dalagamu tokko sadaqaadha. Sadaqaa san keessaa tokko ihraaqu dami rabbiif jedhanii waa gurra'anii dhiiga dhangalaasuudha. Akkuma rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam hojiin guddaan yawmun nahri guyyaa ciidaa san dalagamu rabbiin biratti kan jaalatamu ka tokko isan geenye dhiiga gannaquudha rabbiif jedhanii waa gurra'uudha rasuula rabbiitu jedhan alayhi salaatu wassalaam. Wayita waan san gurraatan osoo dhiigni hoolaa sanii yookiin korbeessaaf loon waan ati gurra'atu sanii tokko gadi ladachi irratti hin buune ajiriin isii ikhlaasa yoo qabaatte dafee rabbiin bira gaha jedhan subhaanahu wa ta'ala. Guyyaa qiyaamaa waan ati gurra'ateef rabbiif jecha waan ati qalte sun rifeensaa fi qeensaa fi lafee fi gogaan isii tokko ka irraa nafne guyyaa qiyaamaa rabbiin bira dhuftee ragaa sii baati. Wayita waan san gurraatan qalbii keessaniin itti bohaaraa itti gammadaa kan jedhe dhaamsi kun dhaamsa nabiyyii kennaati. Nagaaf rahmanni rabbii irra haa jiraatu. Sadaqaan kun sadaqaan maqaan isaa udhiyyaa jedhama. Namni udhiyyaa qaluuf niyyate jalqaba bultii kurnan Dhulhijjaan kun seenurraa rifeensaa fi qaama isaarraa waan tokko tuquu qabu. Of eeggannoodhaan haga bultii kurnan kana keessaa bahee gorra'iinsa gorra'uuf yaade hamilfateef niyyate kana haga gorra'utti qaama isaa irratti of eeggannoo akka godhu rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam dhaamanii jiran. Idhaa ra'aytum hilaala Dhulhijjaa bultii Dhulhijjaa ji'a Dhulhijjaa yoo agartan jedhan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam wa araada ahadukum an yudaxi tokkoon keessan udhiyyaa gurra'uu kan barbaade yoo kan tahu taate kan niyyate yoo tahe falyumsik of haa qabu jedhan. An adfaarihi rifeensaa fi qeensaa fi qaama isaa akka hin xuqne jedhan rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Iccitii kana ulamaa'ni wayita dubbatan namtichi biyya jiru kunis wanta kanarraa wanti of qabuuf jedhan warra hujjaaja beeytal haraam warra makkaan dhaqee rabbiin isaan badhaase san dachiisan ejjechuudhaan jaratti akka fakkaatuuf jedhan subhaanahu wa ta'ala. Kana bichaa miti kana qofaa miti wanti ati hojjetuu qabdu sadaqarraa miskiina gargaaruu sadaqaa haasayaa ta'inna sadaqaa hojii ta'inna sadaqaa humnaa sadaqaa dubbii sadaqaa cilmii sadaqaa qabeenyaa irratti xiyyeeffattee bultii kurnan kana sadaqaadhaan akka si harkaa sadaqaadhaan akka jabeeffattee rabbiin irratti sadarkaa guddaa argattu godhuu qabda. Itti aansee hojii kana keessa wanti nu dalaynu tokko ka rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam afaan bayanii nu dhaaman akkuma jalqaba irratti dubbanne yoo bultiin kurnan kun seene فأكثروا فيهن من التحميد والتهليل والتكبير أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. bultii kurnan kana keessa ذكر ربي هدميسا لا إله إلا الله والحمد لله والله أكبر جدا هدميسا جدا الرسول رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ذكري كان علماءني بكلمة قودن كبلتي ذو الهجة كان ذكر مطلق وذكر مقيد. ذكري يروهن دجدمو حاجة بولتين كرنان كنجر كوني قافة بولتين تنجل قبدو باتين ذو الهجة باترة حاجة أيام التشريق إلى آخر أيام التشريق قيا عيدرا قيا لما فرتت أمورما كوني إدو مقالا كيست الله هنجدما مسيدة كيست الله هنجدما ماتي وجكي وجي ويتجر كرا قبا ويتدمت إدو دلدلا فوجي كيتي بكا جرتت هريوتا كيتي وجي بكا جرتت ذكري كان هدميسو علماء الإسلام دبتني جيران كوني yeroodhaan yookiin iddoo tokko waliin qabatu garuu bultii kurnan dhulhijjaa kanaa wal qabata. Dhikriin lammaffaan dhikru muqayyad kan yeroodhaan wal qabatu jira. Wahuwa ba'da salaati salaata boodarra sun immoo guyyaa ciidarraa qabee hanga guyyaa ciidaa ayyaama tashriiqi ilaa aakhiri ayyaami tashriiq dhikrii jedhamudha. Dhikrii kana ispiikara gargaraan televizhiinaan wantoota gargaraatiin walii sheer godhee namni wal dhageessisuun wantoota akkanaa kana wal affeeruu irratti wal kakaasuu qaba. Ammas bultii kurnan kana keessa wanti nuti fayyadamuu qabnu akka bultiin kurnan kun nu harkaa baanee nu harkaa baatee hin kasaarre keessaa wanti nu godhuu qabnu tokko addu'aa du'aa itti jabaachuu qabnu. Du'aa'iin keessattuu du'aa'iin guyyaa Arafaa Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam afdalu du'aa'i irra caaltuun du'aa'ii du'aa'u yawmi Arafaa du'aa'ii guyyaa Arafaati jedhan Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa Arafaa kana salafni duraanii wa kaanuu yaddakhiruuna du'aa'ahum du'aa'ii isaanii kadhaa isaanii haajaa isaanii ka waggaa guutuu bultii dhulhijjaa keessaa guyyaa guddicha guyyaa Arafaa kanaaf ol kaahan jedhan salafni duraanii. Gaafa guyyaan dhulhijjaa keessaa guyyaan Arafaa gahu rabbitti boohanii imimmaan gannaqan jedhan. Lidhaalik zikrii rabbiititti aansee wanni tun jabaachuu qabnu rakkoo hedduu qabna ka addunyaa akiraa nu mudatuu deemu akka rabbiin irraa nu baraaru haajaa hedduu qabna ka rabbiin akka addunyaa akiratti nu kennu barbaannu. Kanaafuu bultii kurnan kana keessa wanti nu jabeessuu qabnu tokko du'aa'ii ta'uu qaba. Inni xumuraa sagantaa kennirraa dhaamsi waliigalaadha. Bultii kana keessa wanti nu hojjechuu qabnu rabbii keenya sodaachuu qabna. Rabbii keenya toobachuu qabna. Sa'aatii keenya sakandii fi daqiiqaan bultii kurnan kana keessa jiru marti isaatu warqiidha. Wallaahi warqii caala. Sakandiin isaa ma'asita irraa fagaachuu qabna. Gaayaa dubbii yoo kan khayrii dadhabnu taate akka sharriin dalagne jira keenya. Akiraan nutti kaloofte yookaan bultii kurnan kana ittiin deebinu ta'a. Xumurri bultii kurnan jiruu keenyaa kana ta'uu danda'a. Kanaafuu umrii keenyarraa waan hafe waan hin beekneef rabbii keenya haa sodaannu isatti haa deebinu akiraa teenya haa yaadannu. Gaaf tokko duniyaa tanarraa kaanee uffata san uffannee biyyee jala seenuun oolu nagaan naaf tura. Du'aa inni hin dagatinaa. Wal haa jaalannu wal haa kabajnu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.